Si michuun koo ishee dhugaa jirtaatis fira koo jaalala dhugaa mi'ooftu kaawwachiin abbuukkannee jaalala dhugaa dhooftuun jedhu namichi kun amma jaalala dhugaa mi'ooftu jedhee nutti bitaacheesse innis nutti bitaacheesse nama durii. Dhaloonni 1960 keessa sirbaa ture suni mee akkamitti sirbaa nama dibaamu jaalala dhugaa mi'ooftu jedhe bare ani kana hin jedhu nuti warri ammaa kun mee walleen maal ta'e nurkaa badee artistoonni ammaa kun maaluma walleen nurkaa badee kana hin jedhu safuu jaalala dhugaa mi'ooftu jedhe amma mee jaalala sirbi sun haa ta'u iyyuu rakkoon qabu iyyuu garuu amma sirbi sun niitii mana kanaafis hin taa'e amma sirbi kun amma niitii mana kanaafis hin taa'e jechaadha. Namni hin fuudhaa namni ni heerumaa jennaan anis nan fuudhe namaan galu. Nama yaaddessa baay'ee amma mee kana ilaalaa mee amma galgala yeroo rafee rifeensi kun sirriidhuma ture rifeensuma namaa fakkaata irrafnaa walii galleedhumatu rafnaa waliin quuqnuu naan jennaan hin tolee jedhee tarrafe yeroo ganama riba ol ka'u rifeensi koo waxanxarii seexanaa fakkaata amma kana mee maal naan jedha namni amma kana mee namni immachaa'ee naan jedhu yookaan hin maraate naan jedhu amma namni waxanxarii seexanaa isa seexanni muka wayyaa miiceetti fannifattu fakkaata rifeensi yeroo irrabaatii ka'u ila akkas nama godha nama kottu rafirraf nagumaan kaanaa kottu walii gallaa jedha tolee jetta dhuguma seeteetu rafta bakka itti raftetti rifeensa kee diigee waan hin tattaane si godhee waan ati qabdu fudhateetu si dhiisee bada amma gaa warra kanaafidha kanati jaalala dhugaa mi'ooftu jedhee kan inni sirbe amma warra kanaaf taa'imeetis lafa amma waa'ee rifeensa kanaa yeroo dubbannu nama hoosisa nama guba nama nyaata nama hoosisa nama guba nama nyaataan immoo sittan obsa lakkee boleessa ko akkasitti sin ta'utti kun meetoi amma rifeensi kun nama hoosisa nama guba nama nyaata inni keessaati nama nyaatu kun injiraan mana keessaa injiraan mana keessaa okay injiraan rifeensaa miicanii qulqulleessanii filanii keessaa baasu injiraan mana keessaa akkamittiin baasu nama kanaan galleessa rakkoon hin jiru rifeensa kan akkuma saattu amma waan ta'e nan godhamu rakkoon tokko hin jiru garuu amma injiraan mana keessaa akkamittiin baasu isa dhamma gaaffii guddaan garti baasan hin jiru yeroo nama hoosisee nama ni nyaatu kana hin miiccatu yeroo immoo garaan nama gubee nama hoosisee nama hin nyaatu kana immoo maal godhu laata namatti matu ka namatti matu irratti mari'atu
Jalalan yoftu Jada gurbaan sun sirbi bara sana fi buleessa ko wayyo yeroo ta'u mula muufaa walitti gayyaanii qabdootaan sana kanan jibba akkasittiin teessoo irraa wal fonqolchu ani fonqolchi kan hin beeku fonqolcha sadarkaa tokkoffaa fonqolcha sadarkaa lammaffaa sadarkaa sadaffaatiin hin jedhan malee akka ittiin teessoo irraa wal fonqolchanii ati lafa taa'an teessoo irraan haasa jedhu kana ani hin beeku amma meetu dubbannu barana gaangootu dhalee nuun jedhan gaangoon adaltuu maal ree jennaanitu gaangootu dhalee nuun jedhan maal raajiidhaan rifeensa mataa tokko fillee eegamni kun keessaa ba'e guutummaan isaa yoo filame maaltu ta'uuf deema een ilaaluma isaa ammami waa'ee gaangoo silaatti hin deebi'a gaangootu dhalee jedhani tole meerre gaangootu dhalee jennaanitu maaligaa maal beekna mucaa kristinaa kaasuuf ta'ee maal ta'ee hin beeknu gaangootu dhalee jedhan sana booda gaangoo dhalee jennee tolii gallee gaafa laallu warri gama sanaa immoo ganamaan kaanii burrachaa fi dhufan maal gaafeennu eda galgalaa fardi keenya dhaltee turte farda mucaa fardaa sanatu nu jalaa badeedan dubbiin garana ilmoo fardaa eegamaa dhalatti haataniitu gamanatti fidanii gaangoo jala kaanii gaangoo dhaleedhaniin adillee xantarii seexanaa fakkeessitee na dhiiftee deemte rakkoo maaliif jiratteeti ilaaga akkasittiin keessaatii ba'aa jira injiraantu keessaa ba'aa jechaadha injiraan tokkoon akkasittiin keessaatii ba'eetu isa gubbee nama nyaatu isa waadee nama nyaatu namatti fura injiraan mana keessaa akkamittiin baasu jaalala dhugaami yoo fedhe namichi jaalala dhugaami yoo fedhe kan wajjin abbuu kanneen namni si'anaan eegaru mana wajjin ijaaruu moo wajjin diiguutti salphataa duraan namni walii galeeti walitti dhufeetu tuutaan mana ijaara ture mana jechuun mana uma tokko jissa duraan ofuma isaatii jiga manni biyya keenyaa gaa hundee qabu tiire falaxaa dhumaan ijaarama falaxaa sana immoo rimmi jalaa nyaattee tak goonaan rimmi mataa biyya keenyaa isa mataa diddiimaa sana manni biyya keenyaa ijaaramee ganna tokko ganna lama ture gaafa ganna sadaffaa yoo abbaan dafee utubaan jabeeffatu ta'e jijim edee nama irratti kufee jalatti nama waala rimma mataa diddiimaa sanatu hundee isaa jala deeme tak komaandoodha komaandoo saboodha amma mee duraanii mana daboodhaan ijaaru immoo daboodhaan mana diigu kottu farako fira gaafa qobaa namni mana barnootaa dhaqee yuunivarsiitii keessatti of ilaalaa of hin argine of dhabe namni mana fincaanii dhaqeetu daawwitii keessatti of ilaalaa yeroo dhaawuuf arga garuu of dhaba deebi'ee inni qabne immoo dhaqa bishaanii bu'ee bishaan keessatti of ilaala
bishaan biraachi deemnaan inni safin arguuf daba. Kan si keessatti of ilaaluuf dhabee hin beeku. Si keessatti kan of ilaalu of dhabee hin beeku. Gabatis meeqa waaltee teessaa. Kan si keessatti of ilaalu of argee hin beeku. Of hin argine, of hin argus. Tuh pergi lewat bayar kat bre. Uyu. Jalan lalu kami nyuruh tu je nama cisun. Amma garam putih. Anime. Kalau mau le kayaknya tu nanti bagi dukit tu. Ay. Mar je. Kamu kusa. Amma me ani tu dubbannu. Ishee tu mana kanatti galee galgala yeroon kottu rafna anaan jettee yeroo rafu shiran irratti dalaguu dhiisa moo anatu mana kana keessaa ba'ee bakka naaf ta'u tottolchatee afatee ciisa moo duri kana isheetu deebisuu qaba. Isheetu deebisa. Isheen deebisnaan dubbiin bade qaba. Rakkinan qabaa rakkina natti humtee jedhee isheekuma biraa yoon deebii barbaade anatuma irratudha. Namiitee hirriba na dhorkitee nagaa na dhorkitee jedhee kan isheen kasasatee isheekuma deebisee immoo deebii naa deebisi jedhee isheedhuma isheetti kasasuun waan hin taanedha. Amma kun kasaaraa miti ree. Marsaa tokkotti yoo hammi kun buqqa'e uummata buqqisuusa jedhamu sana hojii wal fakkaata. Marsaa tokkotti yoo uummanni Harargee miliyooniin tokko buqqa'e marsaa lammaffaattu hammamtu buqqaasa jedhu sana hojii wal fakkaata. Marsaa tokkotti uummanni Matakkal yoo hammi kun buqqa'e marsaa lammaffaattu uummanni Matakkal hammamtu buqqaasa jedhu wajjin. Wayyo. Naafateetta. Amma beetu dubbannu ilaa akka ittiin filaniitu wal qixxeessu. Isa nama nyaatu keessaa baasaniitu isa nama oolsisu isa nama cicciru keessaa baasaniitu ilaa akka ittiin wal qixxeessu. Inni kuni gamba. Udah kayaknya terbodi seko. Yeroon ni gara-gara sana taa'ee jedhu shamarran gama sanarraa asii gadi gurruu jedhu asii gadi. Dargaggoonni immoo karaa gamaa sana gurruu jedhu asii gadi lagatti gannamu barda. Qabdoo ta'u. After mula mijere butuh kubara sana nama hama. Naga ada murtutte furuusaa keessa gaadee nama reeture. Warra qabdoo ta'anitti furuusaa keessa nagaa gaadee darbata gurbaan sun. Sirni gara sanaa fi wayyoo. Ammame rifeensi koo akkasitti wal qixxaatee amma yoo dhuftee kan argite naatti. Anuma xanxaraa fakkeesseen deemee maaltu immoo nama fakkeessee jetti lamma yoo dhuftee kan argite waan ta'eef yookaan balbala kana cufee alatti ishee hambisu yookaan mana kana gurguradhee deemu yookaan mana kana gubee deemu yookaan dabootti waamee mana kana diigsisu. Sila namni baranaa kottu daboodhaan diinnaa malee kottu daboodhaan ijaarraan beeku. Hin ijaarraa jedhanii wal ga'u burrrr jedhanii inni kaan dhagaa fida inni kaan simmintoo fida inni kaan ashawaa fida inni kaan muka fida hin ijaarranii dhufanii gurra jedhanii wal ga'u. Guyyaa guutuu ijaarraa oolan wanni ijaaramee irratti galla jedhanii gaafa dhagan amma achi keessaatti gareen inni kaan hin
diigna jedhee dhufee gaditti wanni gaditti burburee diigee yaa jira sana wayyoo jiraan mataa keessaa kanaan baasne qinqanii mana keessaa wayi yoo niitiin diina taate tokko gochuun hin danda'amu. Yoo niitiin diina taate furmaata argachuun baay'ee ulfaata, baay'ee rakkisa, baay'ee. Jaalala dhugaa mi'ooftuu ayyee nana nyaata obboleessa koo bara lafti garraamii dhalattee jaalala bara sana garuu jira ture bara namni wal amanu sana bara muka gajjallaa kana jala teenyee jedhanii hoolaa tokko sadii taanee nyaannee jedhanii faranjiin garuumee bara sana hoolaa tokko sadii taanii nyaatanii qobaa teessee faranjiin immoo kitaaba sadii nyaatti barruu sadii. Har'a kuma faranjiin teekinooloojii kana fakkaatu ilmaan ishee dhaalsiste bilisummaa kana fakkaatu. Noo hoolaa nyaannee lafarraa fidnee xiyyummaa ijoollee keenya dhaalsifne yaa nuyi. Dubbii warra durii kun yeroo tokko tokkotti solee yeroo tokko tokko immoo dubbiin wanta lamana kanaa ijoollatti fakkaata. Inna mucaa godhachuu qabnaa naan jetti. Kottu itti mana kan biraa ijaaruu qabnaa naan jetti. Kottu kana gochuu qabnaa naan jetti. Yeroo naqummoo waan hunda isheetu diddiigame dursa. Yoon dafee furmaata sitti hin godhatee illee na ajjeesuu deemta. Ol koo fennaan deebisee ganna teessisee. Bako. Atasitti waan baay'ee na dubbachiista. Jedhime. Jaalala dhugaa mi'ooftuu. Bara sana ture inni. Bara sana ture. Atoo goroon wal qixxaatte miti. Ilaa. Rifeensa filaadhaan filatanii akkasitti wal qixxeeffatu. Yaada garaa immoo mari'ataniitu wal qixxeeffatu haadha koo. Yeroo kun gara keessaatti seenu iccitiin keessaa gadi yaa jechuun dhuguma. Illee waan baay'ee na dubbachiisuu barbaadda. Siin milkaa'u immoo. Siin milkaa'u waan ati goobanaa daachee gooteen beekamiti. Jedhime.